Deessuun abbaa mucaarotaa ta'u malee jedhe. Roobeelii ati jawweedhaa bayii maal fuudha dhufteedhaan Abrahaamidhaan. Mee kana maal jedhu hashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa warri subscribe nagoota na hordofaa jirtan laayikiin na jabeessaa warri kaan immoo maatii naa ta'a siniin jedha lammii koo qimamochee. እና egaa waa'een Ruutaa fi Abrahaamii jechuudha gara tuffiitti deemetoo jira. Hanga kanammoo kan taasisee Abrahaam mataa isaatiidha. Namni yoo kabajee namallee kabachiisuu ni danda'a jechuudha. Abrahaam ofii'uma isaatiif iyyuu kabaja of dhoowwe yookiin immoo eenyummaa isayyuu ofiiyyuu kabaja hin qabu jechuudha. Hanga kanaatti abbaan hargee jechuudha hanga irra deemutti. Kan inni of taasisee jechuudha. Kun immoo wallaalummaa isaati malee beekumsa isaa miti jechuudha. Haadha manaa ishiin jedhamtus hanga kanaatti tuffattee jechuudha. Waan Awurooppaa Ameerikaa jettan irraa dhufes miti mucaanii biyyuma keessanidha. Diraamaadha kan isin irratti hojjechaa jirtani. Nutis isin irratti barreetoo jirra. Sannaa kaan ebeluun miidhameera ebelusheen miidhamteetti jennu dhiisneerra nuti jechuudha. Nuti isin irraa qaxaqqanne hojjanna bakka hin hojjanna. Argitanitti miti hordoftoota yeroo darbee akkatti mataa qabatee bakka waan barbaadde gochuu dandeessa jedhanii balbalatti akkan hirkatee hafetti Roobeel jechuudha abbuush qabee gadi baaseen turre dhaqeetu dassuu abaabuu faana faranjiin dabalatee dhufe. Faranjiin gaafa dabalatee dhufu aboon balbalatti hirkatee dhaabbataa. Maali jettee Ruutaan gaafa gadi baatu isaanidha abaaboo naa fiddee dhufte deessitaan hojjetteeni achi booda maal ta'e kana rukuttee jechuudha faranjiin illaa Abrahaamidhaan tuffate. Lakki mina yaaduma dhaabbateetu jira jennaan haasoftanii xumurree haasoftanii xumurtanii tunis Roobeelii achi qoy bakka nan tasgabbeessa jetteeni. Abreesh jetteeni ni dhaga'uu didee jechuudha. Ishiin immoo har'aa keessummaatti dhufeera waan ta'eef boruu bilbileensi waamaa dhuftee mucaa kee ilaaluu dandeessa waan ta'eef amma deemi jetteen jechuudha. Osoo kanaan jiranuu abbuushaan dhufee maayinni an akkasiin haasoftaniif malee mucaa maal gootan jedheen jechuudha. Yeroo kanatti nuti homaayyuu hin goone haasofnees xumurreera jetteeni ati eenyu jedheen jechuudha. Garagalee dassuudhaani nagaafachuu dhufee. Nagaafachuu dhufee gaafachuu jettu maal hojjechaa jirta maal gochaa jirta Ruutaa inni ati gootumaa inni naani Roobeel buun jedhe Roobeel ani dhugaa dubbachuudhaaf maaliif akka Ruutaan Roobeeliin filatte naaf gaaffiidhatu namni hin jiru ta'uu dargaggoos hin jiru ta'uu hin beeku obboleessaaf iddoo hin qabu guddaaf iddoo hin qabu xiqqaaf iddoo hin qabu jechuudha namni isa biratti keeridhuma miti jechuudha. Achi kuni baalagee obboleetti koodhaaf hin ta'u obboleettiin koo gammachuu argachuu qabdi nama akkana fakkaatu kana jedhaanii faranjiin immoo kootii isaa sirreessaaf jechuudha. Aktiin hundi faranjiin dhiyeessaa jirullee addadha. Faranjii jechuun nama qaaliidha nama jabaadha jechuudha. Amma garuu maaliyyuu haa ta'u hojii kana keessa galuu hin qabu ture akka kiyyatti jechuudha. Maaliif akkuma kaleessa kabajamee akkuma kaleessa iddoo gaariif lafa gaarii Ruutaadhaaf qabutti akkasumatti turaachuu qaba ture. Garuu san ammayyuu taanaanii hinaaffaadha jechuudha. Ruutaanii nama kana barbaaddee miti Roobeel illee wajjin hin taasisudha miti. Garuu Roobeel too ishiin namanni inni fidetti hundumatti wajjin hin taatetti tola. Hojii akkana jaalata waan ta'eef jechuudha. Abbuushaan egaa maayinni birri maal isinii kaffalee wanta isinii kaffalee qaba inni jedheyyuu kana jedheen jechuudha. Inni abbuushaan ammayyuu Abrahaam bakka waa kenneefi akka abbuushaa fidetti wal yaadaa jiru jechuudha. Ijoolleen afaan shawaritti mabbana taasisuu jirti. Kana gidduutti jechuudha hordoftoota wal qaqqabachuun dhufe baay'ee haasawanii Abrahaam calluma jedhe kuni dhageessu mana kiyyan dhufeen siin jennee cirraashayyuu mana kootti gizee lama deebitaayii alatti akka barbaaddetti argachuu dandeessa bilbiltee waamteeti sin dhoowwine isaa mirga keedha garuu mana kiyya keessatti wanta akkanaan ta'u siin jedheera
abadan hin fedhu. Ati ulfinan jaalattu ulfinan jaalanne taanaan immoo sin agarsiisa karaa humnaatiin yoo kabajni dadhabdee yoo kabajni sii galu deenaani ani abbaa mucummaatti agarsiisuun barbaada. Mucaadhaaf abbaa ta'uun barbaada. Ruutaa wajjiniin ta'uun barbaada. Ruutaa kana hin hammata. Ruutaan illee gootee jechuudha. Dinni diddi goosistee jechuudha. Habaaboo ishii kana ofitti qaqqaba jechuudha. Roobeel fiitaadhuma kennaaf hin jiru. Abbuush akka dubbatu sin barbaadu. Walitti bu'uudhaaf jedhan isaaniiyyuu ruutaa kun maal hojjechaa jirta waxaxee mana keessatti fiddee. Intaa waxaxee fiduun maanni akkanaa ati mereef ji'a 3 geessaa kan inni jedheen jechuudha. Sirriidha. Hin barbaachisu nama si miidhi kan jedhu hin jiru. Haala waliin bayinaa boruudhaan wal tuffattu. Ruutaan barbaaddeet Abrahaam feeteet manicha keessatti deebite malee mana duraan keessa turte kiraa ji'a 6 kaffaleette kan ji'a 3 yookiin ammayyuu mani duwwaa taa'aa jira. Infeeti irraa fagaachuun barbaadu. Abrahaam illee akkasidha. Ariifattanii samaanaa keessan tarsaastan har'a ishiin aniif inni oma walirraayyuu hin qabnu waan hin barbaade gochuu hin danda'a kanii ishiin jettu. Abrahaam immoo lakki mana koo keessatti akka barbaadde ta'uu hin dandeessu wanti sammuun keessi ajaje gochuu ni dandeessa garuu mana kana keessatti miti. Booda wal qabatte jar wal boboccooquu eegalan maal jechuudha wanta akkana wayya jettanii faranjii fi abbuushaan iyyuu wal qabatan. Emmachaachu siniif haa ta'u malee maal jennaree wanta biraa humna gochuun hin danda'amu. Egaa boodarraa iyyaa'an jechuudha. Gadi baasuma jechaa jiru abbuushaan gadi ba'uu hin dandeenye ofii isaaniitti isaan lamaan hin ba'an jechuudha. Abbuushaa fi Abrahaami ananga kana tuffii kana hundumaa kanatti fidee Abrahaamidhaan jedhan. Maalidhaa ilmi dhiiraa of kabachiisuu qabaa. Ulfina isaa of eegsisuu qabaa jechuudha. Dubartiin iyyuu anitti waan barbaade ta'eera ta'e jechuudha. Inafa malee gaaricha bittin jedhee diigama malee waan akkanaan hojjedhu. Baqa kabaja kootiin isan barbaadu miti hin fedhu miti naaf hin taane miti kan barbaade naaf hin taane miti achitti isa dhiiseen biraa deema. Dhugaa Rabbii na isa kana inni biraa immoo jechuudha. Tinsuu fi Alaazaar gaa'elaa keessa akka jiran ni beektu. Haati Alaazaar Tinsuu waan ishiin gochaa jirtuun argitu jechuudha. Kaleessa immoo lafa ishiin ciiftutti maalidhaa kan ishiin kaatee qursii hin qopheessine jettee jechuudha. Saatichi immoo saatii 11 jedhame. Innis ganaadha maal rakkoo qabaa ani hojii hin deemu. Kanaafiyyuu jennaaniin baqa jaartiin gara ishii dhufte iddoo ishiin ciiftutti ka'e jettee birdi libsee irraa fuute jechuudha. Dhugaa kuni ergama wayiiti malee nagaa miti jechuudha. Mucayyoon kun erga gaala dhaabbattee reefu ji'a 2 wayii geesse jechuudha. Mucaa tasgabbooftuudha jechuudha. Gaala sanadhaan kaastee jechuudha. Naatee maalidhaa suuta jedhi kaa tasgabbaayii akkamittiin ani hanga kanaatti natti haasa'uu dandeesse jetteeni innis na heera wanta ta'eefi baqa waan dubbatu wallaalee maa inni akkanaayi kana ol garuu akkatti dubbattu hin barbaadu maalis gootee gaafa inni jedhu baqa ishiin hin kaatee jechuudha. Gaafa kaatee jettu achi gara kushiinaa seentee jookiitti bishaan baattee dhuftee fuulatti bishaan naqxee jechuudha. Hanga kanaatti jechuudha. Maalidhamee jechuun ishiin amaatiidha jechuudha. Malee abbaa manaa miti. Abbaa manaatu sirreeffatee bulfachuu qaba haadha manaa malee ishii miti jechuudha. Kuni nu ifiyyuu barnoota guddaadha isa dhugaan siniin jedhe. Warra gaa'elatti hin seennes warra gaa'elatti seentanii jirtaniifis kuni barnoota guddaadha akkamitti itti siquu akka qabdan jechuudha. Maal jechuudha wanta akkanaa. Osoo abbaa manaan jiru inni ishiin isatiin sirreessine anatu sirreessa. Tooraan galchuu qaba jedhee isa bishaan ofiishiitii itti facaaftee gadi naqxeeyyuu kootuuti walawwaliin molaa fideettee walawwalaa turte mucayyoon inni immoo suuta jedhee ilaalaa ture jechuudha. Inni illee haadha isaa sodaata jechuudha. Kabaja wallaalte jaartiin dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Koomentiidhaan naa baartuu maaliin godhee sirradhuun jedheen barsiisuudhaaf hin jedhe malee jetti sayyuu jechuudha. Akkatti nama barsiisu
Ho inta ayettanii miti kaleessa kan jaalala agarsiistanii waan baay'ee waliin dabarsitanii har'a dagaalatti ishiin seentee inni isin kana gootanii jechuudha. Eeshii haayii koo jennu mucayyoo kana jechuudha. Boruu dubartiin biraa dhuftu amma dhuguma mucaa kanatti ni heerumti. Akkanuma nu gootii jedhu waan ta'eef dhaaba saayyuun gaanii jechuudha. Ho nama gaa'ela keedhaaf yaaddu kana booddee umurii isa kam jiraataa gaa'ela haaraa kam eegala. Barbaachiftu hiiki kan jettuun jechuudha. Maal fuutammoo achi ishii kaleessa otoo inni fuudhuu baateera ta'e mana kee keessa miti kan jirtu. Yoo tasgabbooftee moo wajjin jiraatte hoo akkatti ishiin na aarsite dhugaa dubbachuuf yoo akkatti ishiin nama sodaachiftu dhugaa dubbachuuf fuulli ishii namatti hin tolu haalli dubbii ishii mangaagaan ishii illee namatti hin tolu jechuudha. Jaartii kanaanii dhugaa dubbachuuf durumaa kaasee iyyuu natti hin toltu neenan. Achi baqqaannis ishinis kottu kaas kana jettiin sarraatanyyaadhuma wanni goote madaamii mimtiin lakkas nun goone dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Achi ishinis birdilibsii kana minaamina kana dadachaaftee mucaan shukukku jettee achi gaafa inni firaashii kaasu firaashiin kaasanii shumtaa kaastu. Hin dandeessu meedhaanii hakaastu. Ati ajaja dhiisteetta waan namni siin jedhu nageessu kottu na rukutika kottu kana ta'i kaayettiin jechuudha helmaan. Kuni baay'ee nama ajaa'iba dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Jalqaba masaayyuu gaafa kaameraa qabattee haala sanaadhaan hojii hojjechuu qabnaa keessummaan hin dhufaa maaltu ta'a jechaanii turte sababa barbaaddeeti jechuudha. Sababa barbaaddeeti jechuudha kan ishiin akkasittidhaan ishii ammeessuudhaaf mucayyoon immoo silana dhukkuba jetteetti dadhabbiinatti illee dhaga'amaa jira jetteetti ishiin immoo ishii sanaadhaan hamtuu ishii gochuudhaaf jalqaba kaameraa qabattee kaatee jechuudha. Kottu ka'een hojjennaa masaatiin gaa'eera hojjettee mucayyoon kun hin diddi turte homaan diddi turte garuu waan ishifaan akka yookiin immoo safaan akka ishiin hin jiraanne waan barbaadduudhaaf jechuudha. Ani kun ergama wayiiti malee nagaa miti gooftaan akkanaa sinirraa qabu dhugaan sinin jedhamu lafa maatiin akkanaa jiranii sinin buusin